Yooyyaa harka fuune isiniin jechaa akkam bultan dhaggeeffattoota keenyaa, oduu sa'a kanaa isinitti himnaa, oduu waliin ani Boonsaa Haamidiim. Du'a Artisti Hacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee Jawaar Mahaammad hidhamuun isaanii ni yaadatama. Jawaar Mahaammad lagannaa nyaataarra waan jiraniif nyaata diduudhaan ilaa ammaa nyaata kan hin nyaatin jiraachuun isaanii dhaga'ame. Akkasumas obbo Baqqalaa Garbaadhaa humna mootummaatiin miidhaan jajjabaa waan irra ga'eef haalli inni keessa jiru haala yaaddeessaa akka ta'e maddeen keenya gabaasaniiti jiran. Oduma wal fakkaatuun gameessi miidiyaadhaa Shamshuddiin Xaadhaa kaleessa galgala qabamuun isaa dhaga'ame. Innis yeroo ammaatti bakka inni itti hidhamee fi bakki inni jiru hin beekamne jechuudhaan maddeen keenya gabaasanii, bilbila isaa irratti yommuu dawwalullee argachuu hin dandeenye. Oduma wal fakkaatuun godinaalee Harargee Lixaaf Harargee Bahaa keessatti humnoonni mootummaadhaa tarkaanfii adda addaa fudhachaati jiran. Achuma keessaa godina Harargee Lixaa magaalaa Ciroo fi Baddeessaa Galamsoo Machaaraa keessatti humnoonni nageenyaa miidhaa jajjabaa waan namarra geessaniif namoonni baay'een miidhaa qaamaa cimaa fi salphaan irra ga'eeti jira. Akkasumas namoonni rukutaman amma hammaatti nu dhaqqabe namoonni 5 hospitaala Cirootti du'uun isaanii dhagahameeti jira. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaahitti humni mootummaadhaa hiriirtota nagaa warra hiriira ba'an irratti dhukaasa banuudhaan yoo xiqqaate lubbuu nama lamaa dabreeti jira. Isaan keessaayis namoonni 8 yommuu miidhaman hamma ammaatti wanni adda baafanne hin jiru. Humnoonni mootummaadhaa magaalaa qabatanii. Oduu sa'aatii kanaa xumurreeti jirra. Oduu wal fakkaatuun hamma walitti dachaanuu nagaatti turaadha. Qophii keenyan hafan waliin turtii gaarii dabarsaa isiniin jecha asumaan qophii Hacaaluudhaa warra qophaa'eeti jira. Karaa achiitti isin dabarsinaa, nu wajjin turaadha. Afeerraa keenya galatooma. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani. Anoo mala dhabeera, kunoo falas dhabeera, naa dirmataa lammiini. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani. Anoo mala dhabeera, kunoo falas dhabeera, naa dirmataa lammiini. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani. Anoo mala dhabeera. Qilleensa tukaachisa, taatee bishaan. Qilleensa tukaachisa, jedhee manaa bahe. Bineensa ukaachisa. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani. Anoo mala dhabeera, kunoo falas dhabeera, naa dirmataa lammiini. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani. Anoo mala dhabeera, kunoo falas dhabeera, naa dirmataa lammiini. Na gubate garaani, naan gubate garaani, keessumti mar'immaani.